Akamultan kabajamuda tuta Kenya TV Afaan Oromoo ra Oduu saati kana sinitimna Oduu welin mabitu shumeti hangat umratti nufana tura. Nanno amaraati jiraatonni magala dase ministra mumme Abiy Ahmed fi hirrade gasa bahani jiru. Jiraatonni kunnin kutale magalachi garagara raati stadiumi hotetti walchi qaamun deggarsa qaban ibsani jiru. Dadawwan wan qabatani bahaninis jijjiiramni waggoota lamaan darban galmaa'e hegeree fi abdii isaanitti kan hore ta'u ibsani jiru. Haaluma walfakkaatuun godina walloo kibba magaalaa Kombochaattis hiriirri kun raawwatame jira. Bulchiinsi mootummaa naannoo amaaraatti jiraachonni godina addaa saba Oromoo magaalaa kamisee fi baatiis deeggarsa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediif qaban magaalaa kamiseetti bahuun ibsaniiru. Boordiin filannoo biyyaalessaatti gaafatamummaa fi dirqametti kennami sirnaan akka raawwatuu fi hojjetaa jiraachuu boordichatti walitti qabduun boordicha aaddee Burtukaan miidhagsaa hubachiisani jiru. Walitti qabduun boordicha hooggantoota paartiilee fi kadhimamtoota gama toora miidiyaa hawaasaan ergaa dabarsanii hiru. Ergaa isaanii kanaan boordichi haala filannoowwan kanaan duraarraa bifa addaa ta'een rakkoolee paartiilee mudachuu danda'an kamiyyuu furuudhaaf qophaa'a haa ta'uu ibsani jiru. Humni raawwachiisummaa boordichaa cimsuu saachinis dabalataan walabummaa isaa kan yeroo kamiyyuu caalaa jabaachuu ibsanii jiru. Qaamoleen haqummaa jalli sun shiraan sochaanii ulfina namarraa mulquudhaaf yaalan adeemsa dimokiraasii biyyattii gufuu ta'uu yaalurraa of qusachuu akka qaban ibsanii jiru. Qaamoleen biyya alaas filannicha irratti taajjabummaa akka hirmaataan hojjetamaa jiraachuu walitti qabduun boordichaa aaddee Burtukaan miidhagsaa beeksisanii jiru. Haaluma kanaan Awurooppaa fi Ameerikaa irraatiis taajjabdoonni filannoo affeeramuu isaanii ibsanii jiru. Adeemsa kaadhimamtoota galmeessuu dulana filadhaa fi kanneen biroos keessatti sochiin yeroo taasifamu aadaa wal kabajuu fi wal danda'u keenya akkasumas aadaan ilaa fi ilaamee keenyaa cimu qaba jechuun dhaamaniiru. Paartiileen siyaasaa duulaana filadhaa yeroo gaggeessanichi wal kabajuu fi akkasumas miiraa walii tuquudhaan akka hojjechuu hin qabne walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa aaddee Burtukaan miidhagsaa himanii jiru. Aaddee Burtukaan miidhagsaa ETV waliin turtii taasisaniin boordii filannoo biyyaalessaa itti gaafatamummaa isaa bahachuudhaa fi qophii isaa xumuruu ibsaniiru. Takkataatayinnati yaallachuu inqisiqqaasiiwwan yemmuu sochii walitti uufiinsa qabu gama loojistikiin nageenyaa fi dhimmoota biroorratti hojiin qindoominaa fi qophii gahan nurraa barbaadama. Kanarraas kaanee qophii barbaachisaa taasisuun akkasumas karoorsuun cinaatti karoorri keenya ni hojjetamoo hin hojjetu isa jedhurrattis qorachaa tureerra. Ammatti kan erga xumurree booda gara dirreetti baaneerra. Marsaa jalqabaanis hojiin kaadhimamtoota galmeessuu eegaleera. Akkuma isin kaastan naannolee muraasa keessatti galmeen kan hin gaggeessine jiru. Kanaaf carraa lammataa ilaachuun galmeen kan itti adeemamu ta'a. Akka boordiitti garuu nu qophii keenya xumurree jirra. Kana malees qindoomina keessatti rakkoolee mul'achuu danda'an furuudhaaf karaa itti waliin rakkinichaa gabaasu akkasumas immoo furmaata itti kennuun danda'amurratti teekinooloojiin deeggaramuun hojiiwwan guddaan hojjetamaa turaniiru. Waliigalaan garuu akka boordii filannootti qophii keenya xumuree jira. Boordiin filannoo biyyaalessaa itti gaafatamummaa isaa kana qixa sirriidhaan akka bahuu fi paartiileen siyaasaa miidiyaalee fi taajjabdoonni filannoo naamusa filannoo eeganii akka hojjetaniif aaddee Burtukaan miidhagsaa waamicha dhiyeessaniiru. Inqisiqqaasii baatxaqaalaa yabzuu baalaguddaayoch baaladirshaa kalaati. Filannoo gaggeessuuf boordii filannoo qofti kophaasaa waan gaggeessu miti hirmaannaa qaamolee adda addaa barbaachisa. Kanaaf mootummaarra akkasumas paartiilee siyaasaa irraatii waan eeggamutu jira. Tarkaanfii fudhachuun dura
tokkoon tokkoon qaamoleen imaamtoota kun maaltu akka irraa eegamu beeksisuu qabna. Sababni isaas seeronni akkasumas dambiiwwan waan baay'ee fi bal'aa ta'e of keessaa waan qabaniif kana hubachiisuun walitti dhufeenya jiru cimsuu qabna. Haa ta'u malee fuuldura keenya hojiilee bal'aan asii deemuu danda'u. Kana malees keessaa'u kakaasii na filadhaan taasifamu wal qabatee rakkoon nu mudata jedhee ni yaada. Sababni isaas filannoo bilisa ta'e akka biyyatti gaggeessuuf reefu shaakalii taasisaa jira waan ta'eef kana keessatti seeronni ba'an cabuu danda'u. Yeroo kana aangoo nuu kennameen kara seera kabachiistu deemuu dandeenya hanga kaadhimamtoota isaanii haquutti. Miidiyaalanis akkasuma dambii naamusa miidiyaa hordofuu qabu. Kun yoo hin taane keessa galuun keenya dirqama. Qaamoleen biroos akkanumatti seera eeguu qabu jechuudha. Paartileen siyaasaa yeroo duulaa na filadhaa gaggeessan haamilee fi kabajaa walii tuquurraatii of kusachuu akka qabanis himaniiru. Hasaabaachuun maglatsi ichilaallu. Poolisiyaachuun xuru ndohona mannaagari ichilaallu. Paartileen siyaasaa of beeksisuudhaaf mirga guutuu qabu. Imaammata qabatanii ba'anis sirriitti beeksifachuu danda'u. Garuu kun yoo ta'u karaa kabajaa fi maqaa paartilee biroo busheessuu fi walitti bu'iinsaaf karaa saaqon ta'uu hin qabu. Kun ammoo qindoomina miidiyaal irrattis waan hojiirra ooluu qabudha. Filannoo biyyaalessaa marsaa jaafaa gaggeeffamuu fi mallattoo filannoo bakka nu bu'u hawaasa waliin wal barsiisuudhaaf hojjechaa eegallee jirraa jedhan paartileen siyaasaa naannoo Oromiyaa keessaa socho'an. Bakka bu'oonni paartii badhaadhinaa Oromiyaa adda bilisummaa Oromoo fi sochii bilisummaa Oromoo filannoo biyyaalessaa bara kanaa ilaalchisuudhaan ETV Afaan Oromoo waliin turtii taasisanii jiru. Bakka bu'oonni paartii badhaadhinaa Oromiyaa obbo Faajjii Caalaa mallattoo ifaa fi abdii kan ta'e aampooliin paartii isaanii akka bakka bu'uu fi hiika isaas himaniiru. Aampoolii ifa maddisiisaa jiru yookiin ifaa jiru akka ta'e akka paartii badhaadhinaatti caasan sadarkaan jiru irratti waliigalee murteessee jira. Sanammoo boordii filannoos fudhachiisu irratti hojii hojjetamee boordii filannoos fudhachiifnee mallattoo keenya akka ta'e erga beekamee tureera. Garuu kaleessa pirezidaantiin paartii keenya kabajamoo Dr. Abiy Ahmed ifoomsanii jiru jechuudha. Oofishaalii manifeestoo fi mallattoo filannoo paartii keenya ifatti kaleessa uummataaf uummatatti agarsiisanii jechuudha. Isinis miidiyaan keessanis achi ture ni beekama. Ifas hiikaan inni qabu egaa akkuma beekamu faallaa dukkanaati ifti. Abdiidha. Ifti immoo barbaachisaadha jechuudha. Nama hundaafu barbaachisaadha. Eenyuufuu barbaachisaadha. Hundaa ol abdii baruu jirullee kan agarsiisu. Akkasumas immoo adeemsa ifti kun keessatti uumame adeemsa bu'aa bahii baay'ee qabu, qormaata baay'ee qabu keessatti dhalli namaa ifaajee kutatee jennaan rakkoo isaa furuudhaaf falama uumuu akka danda'us waan agarsiisu mallattoo simboolikaalii sana agarsiisus ta'uunsa kaleessas akkuma ifa ta'e akkaataa sanaan kan ibsamudha. Rakkoo keessoo paartii keenyaarraa kan ka'e mallattoo filatame irratti walii galuu baannus ammaaf bokkuun mallattoo filannoo keenyaa ta'e galmaa'eeraa kan jedhan ammoo bakka bu'aa paartii adda bilisummaa Oromoo obbo Qajeelaa Mardaasaati. Egaa akka sirna dhaabaa piroosiijerii adeemsa jirutti haayidureetu yookaan bakka bu'aa dhaabaatu boordiidhaaf waan dhiyaatu dhiyeessa. Guyyumaa sana nuti gaafadhannu dursee nama ergee waan ta'e buna jasadii shufeeriisaa erge. Shufeeriisaatu buna jasadii fileechirra kaa'ee suuraa argine pirootesti goone jechuudha. Nuti Oromoo madaalletu filame jennee xalaa barreessine piroosiijeriin ittiin gale sirrii miti jennee boordii galchine jechuudha. Isaa buna jedhu sanaa booda keessaan bokkuutti jijjiiree ergee jechuudha. Booda gaafa waan sana morminu sanarraas ta'uu danda'a. Dhimmicha ammayyuu rarra'ee jira jechuudha. Walumaa gala dhimmi keenya dhimmi yaaduureedhaaf dhimmi hoogganaa hafee kuni ammayyuu rarra'ee waan jiruuf walumaan murtii argata. Murtii hundeerraati. Gaafa hoogganaa haaraan achi as baafne
yokan bokku makanane tifufna yokan selaterribnu kana kesa de sine marianne katok kenanna yachura akka gaba saulana ade sati partin sochi bilisuma oromosi filano bara kanarati kanichi ndorgomu malato hamtu qabate kaniati yochawu niti hawase kenya tajulu dafi yo irajira ergajedu qabajedan bakabwan particha obodreje bakala Mesha kotebula katai habdu wai macedi da kan kenya macedi yachuriga kotebula mane kotekebula kenya macedi injirinjiru tininama marga satau minani satau tafi satau bokollo yu sa mura nando kenya nando karalita kan bokollo yu sangalcha kadaf malatto filanno kenya macedi da macedi kunimo kadandro sittin durgo magati turref akka carrata e iswa filadne kanaf qote bulan kenya wa manasati qabu kana nusimmu manasa galle manasat isawjin ojjinna isawjin jirra isajela jirra mesha sat malenui gofta sabiti jechu kenya nui mesha sat akka mesha sat nulale majidisa wen mogindusa wen wanjusa imrarfata qote bulan kenya nunisimmu akka sratti imrarfate wayni nu ajeju karani nu ajeju ademudaf wajjichuudhaaf qoppaa ta'uu keenya ibsuu keenya inji fannoon aduwaa akka galmaa ofii wareegamne lammiilee Itoophiyaa kafalan olaanaa ta'uu gootanu dirii himanii jiru dhaloonni ammas tokkummaa furtuu rakkoo ta'uu hubachuudhaan tokkummaa biyya isaatiif akka hojjetu dhaamanii jiru obayyoo kafanii dabalata qaba Itoophiyaan birmadummaan ishee akka hin sarbamneef hanga irraatti wareegamne hedduun kafalameera gootatni hedduun dirreewwan garaa garaa irratti jaalala biyyaan Lubbusaani qaali wareeganeeru homni gita bittaa meeshaalee waraanaa ammayyaa hidhate biyyattii weeraruuf dhufe kan itti injifatame injifannoon aduwaas wareegama olaanaa lammiileen goototni yeroo sanatti biyya isaaniif kafalaniin kan argame ta'uu goototni abbootiin biyyaa ibsaniiru. Baddaaf gammoojjii onnee fi guutummaa qofaan meeshaa ammayyaa tokko illee osoo harkatti hin qabatin namni meeqa wareegamee jira biyya biraa weeraruuf hin deemne biyya keenya hin tuqinaa jenneeti malee. Yesoo agarri linnifalliga adeemu agaraachinin attunkwaatu. Wareegamni tokkummaa fi guutummaan kafalamee injifannoo aduu argamsiise yoomiyyuu dursi biyya ofiitiif kennamuu haa qabu kan agarsiisu ta'us ibsaniiru. Obboleessi koo hangafti rasaasa addatti qajeelteen agartuu isaa gara tokkoo dhabeera ati keenyas harma gara bitaa rukutamtee jirti injifannoon tokkummaan argame sabdaneessummaa qaba sabni hin hirmaatin hin jiru sabni hunduus walirraa horee jira amaarri sidaamarraa sidaama namaarraa hunduu akkasuma. Dhaloonni kunis garaagarummaa jiru hir'isuun tokkummaa irratti xiyyeeffachuu haa qabu dhaamaniiru. Qoqqoodinsa foon qircaatiin ol fakkaatu hin fedhu dhaloonni kun sabaa fi kan biroon osoo waliin qoodin tokko ta'ee Itoophiyaa eeguu qaba. Dhaloonni tokkummaadha kan barachuu qabu waltumsuudha biyya isaa Itoophiyaaf alaabaa isaaf kallattii mootummaan kaa'uun akka hirmaatti wal qabate. Socho'uu qaba. Maxxantootni yoomiyyuu hin dhabaman kan jedhan goototni durii kunneen gara fuula duraas diinaaf akka hin milkoofneef dhaloonni kunis tokkummaa fi gootummaan biyya isaaf dursa kennuu qaba jedhaniiru. Kantiibaan itaantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee adde Adaanech Abeebee ambaasaaddara Israa'el Raafaayel Moraabu waliin mari'atanii jiru. Marii isaaniis dhimma biyyattii irratti akkasumas walitti dhufeenyaa fi walta'iinsa cimaa mootummaa Israa'elii fi uummata biyyattii waliin Itoophiyaan qabdu irratti kan xiyyeeffatan ta'uu ergaa fuula miidiyaa hawaasaa isaanii irratti barreessanii ibsanii jiru. Kana malees gama barnootaa, dippiloomaasii, investimentii, aadaa, turizimii fi obbolummaa magaalota Israa'el waliin dabalatee walitti hidhaminsa gama hundaan jiru cimsuudhaa fi waliin mari'anne irra jedhan adde Adaanech Abeebee.
Zaitni nyata konkolata Isuzu sadin fiame finfinne dabaw fi yemujeru to anajala olun sa himamejra zaitni nyata to anajala ole kun guran elajachi do jamo mikael jedamuti zaita letra milona lama ol policin federala to anajala ole wajjin wal miliksumuf yadami aka suretu ibsame zaitan abatra afrika ti gaftaw mani samurta ingarabiya galukun motumadan hayyama kan ergate finfinne kesati qofa rafsamu fi ture Hato mele konkolatan sadin fiaman kara jamma ge famu fofojodu policin kuta magala kolfe karaniu policin federala fi policin magala fin finneto jara to anajala olcha nejru zaitin to anajala ole kun zaita abale tradig dama jarikana dibba sagale fi sagal tami afrifi abba jarikana sadi jarikana kuma sadi chau policin federala beksejra Nano kibba godina gedio ana gadabichi mene berumsa sarkala mafan wadra gifted reason nashta yachon ijarame ebisi famejra. Mene berumsa cha gifted reason nashta yacho fi president chana motumana no sabab sabla mochaf. Ummatuta kibba poristu raba karga maniti ebi famejra. Ijar samana berumsa cha brimilo nakudan sisiku basi taunis ibsamejra. Mani barumsu chahank ina mani mbarno taa gudna gediyo ana gada bichu mula tuyru suke sati gey ulana kabas jedame. Dari wa mbarno taa ndabala sati kutalin taa jala laboratori fi kan nimbrus olan ijaramun ibsame jara. Sarna ibarati presidanti taana nanicha borsu yur dawda bilete angao ni ulana nanicha ratchi arga manijuru wajarri gifti rizu nashsa yacho nanicha chi gudna shaka fi omo kibati mani mbarno taa ijarsi ili nyatikane bisustawun bekise jara. Kana malis gifted reason nashta yacho qama midamto cha magal hawa safi na na shejra ni fuel charity dem saddet gumacha ni jiru Wirtun loltri lenji lolchuma hurso lenji fartota mersa kuda sadaffa naga kabachi suf gara sudan kiba imalen ebisi sejra ebihamtoti makagari biyetti naga kabachi sunan qabdun akaytti fufsi san chamanami jira ajed amira muktar abdullah suda balataqaba Wirtu lenji naga kabachistota hursotti misensoni lenji isani hordofun tumran makagari Ethiopian akka dunya tigonfatte itifufsisuf kutannon kanojetantaw himanirum አሁን በሁለት ድል መሃል ሆኜ ነው የስልጣናን ወደ ግዳጅ እየተሰማራ አንድ ያቀማ ለማፈደቹን ካኒምቦ ባውፍ ቆፓይ ካናፈሙ ከበጀቱን ተደጋም ለለቡልቲ አያና ደዋት አከሱማስ ጁንተረት እንጂፈኑ እርግ ጎንፈኔ ቦዳ እርጋማ ከናፈደቹ ከኘት ከበጀቱን ተደጋም ካናፈሙ ቁተኑ ጪማቀም ሁምኒ ነጋ ከበቺሱ ሞቱ ሞታ ገምቶመኒ እርጋሁጂ እገሌ ካሴ ኢትዮጵያን ከሰት ህርማቻ ጅራቹ ከኒመን ዳይሬክተር ኢንዶክትሪኔሽኒ ራያትሳ ሜጀር ጀነራል መሐመድ ተሰማ ወለት ኢንሲ አርዲ አፍሪካ ከሰት ሙደተን ለሚሊየ ነጋ ሄዱ ደረራማፍ ሳጥሉ ሂማኒሩም መንግስታችን ባካዊና ባህጉር ሰላምን ለማትና እድገትን ማስፈን ሞቱማን ኬኛና ኖፊ አርዲ ኬኛ ከሰት ነገኛ ሚሶማፊ ቡድነ መርከኔሱም ቡረጅጂ ረሞተ ሁንዳተው ወንተሁበቱፍ ፊለን ወነገኛ ሁንዳ ፈየደሙን ወልት ቡኢንሲ አካይኑ መምኔ ሰበቦ ተወራና ኦሙ መለን አምቢሶፊ ሶቺታይሱ ከሳቶኮ አፍሪካ አርቲስታዬ ናኖት ነገኛ ከገም ጉቹደም ሁምኒ ነጋ ከበቺሱ ራያ እትሳ ኢትዮጵያ በከ ነጋ ከበቺሱ ፍቦባይ ማረቲ እንጂፈኖ ቦንሳ ገልሜሳ ትሩን ስርርካ አፍሪካፊ አዱኛትስ ፍረተማ ጉዳ አርገምሲ ሴራፊ ካንጀደን ሚጀር ጀነራል መሐመድ ተሰማ በከ ቦባይ ማረቲ ኡመታን ጃለላፊ ፍረተሙማ ጉዳስ ሆራቴራ ጀደን ሁሉም ባከናወናቸው ውጤታማ የግዳጅ አፈጻጸም ተግባራት ራያን ኬኛ ድርቀመ ፍረተ ማራኖ ቦአገልሜሰን ኢትዮጵያን አባት ሞቱም ተገምቶ ማኔቲፊ ከምታ አፍሪካ በረት ፍረተምኒ ቀብዱ አከደበሉ ጎቹ እንደበለተ ሁተኖ ፊገውም ሲራያ ኬኛ ኡመትኒ በራሩ ዳፍ ቦባኤሌ አከራያ እሳት ያከይላሉ እንጂፈኑን ታትሴ ገልማ አጅረም ገሄ ኢትዮጵያን ገማ ነጋ ከበቺሱን ቀብዱ ጉድሱፍ ሚኒስቴር ራያ እትሳ ጥየፈኖ ከኔ ሆጅታ ጅራቹን ስርና ኤብቻ ረት ሂመሜራም ጋምታን ነበርቱ ተዳብለ በርኖታ ኦላኖ ለሚሊና ነው ትግራይ ፊ ጎድና መተከለች ረኮ ሳጥ ለማኒ ኛተሳኒራ ጉዮቻ ሸንራ ሂርሱራን ደገርስ ከንታይሰን ተው በክሰኒጅሮ በየቲቲ ነገኝ ወራ ከቡ ፊ ሁንዱ ገይ ሳራ አይገቱ አከባቱ ስዋምቻ ደሰኒጅሩ ታድሳ ተረፈ ደብል ተቀባ
Gamtan baratota dhaabbilee barnoota olaanoo dhimma yeroo nageenyaa fi sarbamuu mirga namummaa irratti mari'ateera. Marii kanaan magaalota garaagaraa keessatti nageenya boora'uu fi tumsaa fi deeggarsi lammiilee naannoo Tigraayii fi Matakkalii buqqaan hojii deebisanii dhaabuu cimee itti fufuu akka qabu ibseera gamtaan barattoota dhaabbilee barnoota olaanoo. Pirezidaantiin gamtaa barattoota dhaabbilee barnoota olaanoo barataa olii badhaane namoota Tigraayii fi Matakkalii buqqaaniif deeggarsa walitti qabuudhaaf socho'u akka jiran ibseera. Tagodduu maabarasab wayim ardaataa lamifalluguu maabarasab. Sadarkaa yuunivarsiitiitti nuti barattoota nyaata foonii nuuf ramadame yoo xiqqaate kan guyyaa shanii yoo shiroo nyaanne baasiisaa namoota miidhamaniif nu tumsina. Akkasumas nuti barattootni hawaasa yuunivarsiitii waliin taanee deeggarsa kan taasifnu ta'uu waadaa galla. Pirezidaantonni barattootaa yuunivarsiitii garaagaraas lammiilee sababa garaagaraatiin miidhamanii qaamni hunduu tumsuu akka qabu waamicha dabarsaniiru. Gamtaan barattootaa kan hundaa'e hojii lammii tumsuu hojjechuuf kafaltii malee tajaajila kennina. Namni hundumtuu tumsa namoomaa deeggaruuf dirqama qaba waan danda'uun. Deeggarsa namummaa jechuun yoo namni tokko rakkate deeggarsa dirqama ana irraa barbaachisu jechuudha. Nuti barattoonni biyyaaf utubaa ta'uu qabna. Barataa irraa eegalee hanga hojjetaa mootummaatti biyya utubuuf hojjechuu qabna. Ministeerri dhaabbilee barnoota olaanoo gama isaatiin hojii gamtaan barattootaa hojjetu gama hundaanuu kan tumsu ta'u ministeera dhaabbilee barnoota olaanootti daayirektarri dhimma barattootaa fi barsiisotaa Dr. Iddoosaa Tarfaasaa ibsaniiru. በቀጣይነት ወደ የተቋሞቻቸው በመመለስ የሰብአዊ ድጋፍ እርዳታን በማስተባበር ወደሚፈልገው እርዳታ ወደሚፈልገው ለማድረስ ተስማሙ ሲሆን ናበን ሚቲሞቱማ ሳማሪሳንስ ጀዳሙ ለሚሌናኖ ትግራይቲ ደገርሳን በርባችሱፍ ደገርሰናታ ብሪ ሚሊዮና ሶዶማቲል ማማሙ ጉመንቼ ጅራ ደገርሲቺ ዳኢመን ሀዶሊል ፋፊ ሀዶሊ ሆሲሰኒፍ ከኖሉተውን ሂመሜራ ደገርሲቺ ሆገና እቻና ቡልቺንሴሮ ትግራይ አቦ አበበ ገብረ ህይወቲ ፊምሴንሶታ ካቢኔና ንቻት ከነሜራ ዳበን ሚቲሞቱማ ሳማሪቲያንስ ኢትዮጵያ ኬሳቲ ሆጅሌቱ ለኦልቱማ ገራገራ hojjetu akka jiru himameera. Dulli hubannoo gaabbisu rakkoo fayyaa saba soogidda yookaan ashaboo baay'ee fayyadamuudhaan dhufu to'achuu irratti xiyyeeffachi eegalamee jira. Dullicha ilaalchisuun deetaa ministeera fayyaa Dr. Darajee Dhugumaa ibsa kennanii jiru. Soogiddi yookaan ashaboo hedduminaan fayyadamuun dhiibbaa dhiigaa fi dhukkuba onne akkasumas kanneen biroof sababa guddaa ta'u waltajjiin duula hubannoo gaabbisuu kanarratti ibsamee jira. Itoophiyaa keessatti itti fayyadamni ashaboo yookaan soogiddaa olaanaa ta'uun qorannoo mirkanaa'usa ministeerri fayyaa beeksisee jira. Guyyaatti namni fayyaa qabu tokko ashaboo giraama 5 fayyadamuu kan qabu ta'us yeroo ammaa gara Itoophiyaa keessatti guyyaatti namni tokko ashaboo giraama 8.3 akka fayyadamaa jirutti ibsame. Kanaafis dhukkuboota daddarboo hin ta'in kanneen akka dhiibbaa dhiigaa to'achuudhaa fi hamma itti fayyadama ashaboo xiqqeessuun murteessaa ta'uun himame jira. Yeroo ammaa dhukkuboonni daddarboo hin taane haalaan dabalaa jiraachuu deetaa ministeera fayyaa Dr. Darajee Dhugumaa himaniiru. የሆኑ በሽታዎች ላይ ሰፊ ስራዎችን ሰርተናል። ይህም በማድረጋችንም ደግሞ ኮቪድንም ጭምር ዲቤወን ደደርቦ ረት ሁጂ በላው ጀኔራ ኮቪድ ደበላቴ ዲቤወን ደደርቦ ዳይመኒፊ ሀዶሊ አጀሰቱረን ደረን ይርሱን እንደንዳሜር ሀተው መሌ ሀል ጅረኛ ጅጅረማ ድፉን መጋሉማንስ በበላችሁን ሱስቺን ነሞታ ህረቻስዋን ንፌፍ ዲቤወን ደደርቦ ኢንተይን ገርመሌ ደበላጅሩ ዲቤን ካንሰሪፊ ዲባ ዲጋ ዲቤን ሱካራ ከን ኦኔፊ ውጅሞ ዲጋ ዲቤን ከሌ garmalee dabalaa jiru ragaawwan nuti qabnu kan agarsiisan duuti 50 waliin kan galmaa jiru dhibeewwan daddarboo hin ta'inii fi balaa tasaatini. Kanaafuu dhibeewwan daddarboo garmalee hirrachaa kan daddarboo hin ta'in ammoo garmalee dabalaa jiru salphumatti ragaaleen buufata fayyaarraa ji'a ji'aan nu dhaqqabaa jiranis kanuma mirkaneessu. Hospitaalochaachin bayyiboru kamillaakoo riipoortu kan maggansa binchilaalla. Xinaatochi gin ka 50% balaa indahoonu batalaayya mangadi yaasayyaanu. Itti fayyadama ashaboo yookaan soogidda wajjin ol qabate Itoophiyaa keessatti hamma hayyamuun ol itti fayyadamama akka jiru simaniiru. የዓለም ጤና ድርጅት በቀን ለአንድ ሰው የሚያስፈልገው የጨው መጠን 5 ግራም ወይም ደግሞ 1 የሻይ ማንኪያ ነው። አከ ዳበተ ፈያ አዱኛት አንጊ ሶግዳ ጉያት ነመተኮ በርባኪዙ ግራም 5 ዮከን ፈላነ ሻይ ተኮ ኢትዮጵያኑን ንገሩ ጉያት ከን ፈየደማ ጅሩ ግራም 8 ቀብጢ 3 ኩኒስ ከን ቢዮታ አዱኛ መራ ኦልት ተው
qorannoon beekameera. Rakkoon geessisus akkasuma olaanaadha. Hangisoo giddaa qaama keenyaa yoo ol ka'e dhiibbaa dhiigaa olaanaaf nu saaxila. Namni dhiibbaa dhiigaa olaanaa qabu ammoo salphumatti dhibee itiitu dhiigaaf saaxilama. Akkasuma dhibee onnee fi dhiphina ujummoo dhiigaaf salphumatti ni saaxilama. Dhibeen kalee akkuma beektan namoota hedduu rakkisaa jira. Kunii fi dhibeewwan biroos soogiddumaan wal qabatanii dhufu. Itoophiyaatti nama jaha keessaa namni tokko dhiibbaa dhiigaa olaanaaf saaxilameera. Kunis lakkoofsaan olaanaa ta'uu isaati kan nutti agarsiisu. አንድ ሰው በኢትዮጵያዋን ከፍተኛ የሆነ የደም ግፊት አለባቸው ስለዚህ በጣም ትልቅ ቁጥር እንደሆነ በደም ማይጣፍ ቦርዲን ፍለኖ ቢያሌሳ አዳብል ሰባሳ ቢያሌሳው ጋዴን አምፖላችሱን ሙርቴ ዳበርሴ ጅራ ገማ ኦቦሪያድ ሐሙዲን ፈይን አመጂ ኩደለማ ኩደሽን በረ ዲፋማ ገማ ኦቦሪያል ሐሙዲ ፈይን አመጂ ኩደለማ ሐማ ኩደሽን በረኩመለማ ፊሰዲ walgahii koree giddugalee saarii fachisaa ta'ameen bu'uuraa dambii bulchiinsa paartichaa sanarni qulqulleeffamu hin mul'ifne kan hin dhiyaanne ta'u boordichi murtoosaa yaadachiisee jira. Walgahii ariifachiisaa irratti namoota 47 argaman jedhaman keessaa 10 miseensota koree giddugaleessichaa qofa ta'uun bu'uura dambii bulchiinsa keeyyataa 11 muraa 2 fi keeyyata 13 muraa 1 walgahii yaa'ii kan hin guunne ta'uun ka'eeti jira. Walgahii adeemsifame kana kan gaggeessan itti aanaan dura ta'aa paartichaa akka ta'an kan ibsan obbo Riyaal Hamuud sanada paartichaa waajjira boordichaatti argamu irratti kan beekaman miseensa koree giddugaleessaa yoo ta'an itti aanaa dura ta'aa paartichaa obbo Ahmed Yaasiin Sheek Ibraahim ta'uu beeksisanii jiru. Dura ta'aan paartichaa dhimmoota raawwatan bu'uura dambii bulchiinsa keeyyata 33 koree naamusaan laallamu sananni dhiyaate akka hin jirre boordichi ibsee jira. Boordichi walgahii wayita sanatti gaggeesseen koreen hojii raawwachiiftu hojii ceesisuu fi ooditii keessaa sadi filachuu ibsuun walgahii yaa'ii taa'uu ibsee jira. Baatii 4 keessaa yaa'ii biyyaalessaa akka gaggeessan murtoon darbee yaa'ii kan hin guunne ta'uu dambiin bulchiinsa keeyyataa 10 muraa 3 fi keeyyata 12 muraa 7 waliin kan wal faallisu waan ta'eef boordichi murtoo darbe fudhatama akka hin qabne murteessee jira. Gama dura ta'aan paartichaa namoonni 22 akka ari'atamanii fi namoonni 7 ammoo jajaaf akka oguraman murtaa'u ibsuun namoonni kunneen dhimma ittiin himatamanis ta'ee adeemsa waliigalaa kan mul'isu qaboo yaa'ii fi sananni dhiyaate waan hin dhiyaanneef boordiin murtichaa fudhatama hin qabu jechuun murteessee jira. Jiraattonni magaalaa sabbataa hanqinaa bishaan dhugaatiin rakkoo keessa jiraachuu isaanii himanii jiru. Bulchiinsa magaalichaatti rakkinichaa furuudhaaf fi piroojektiin bishaan dhugaatii birrii miiloona 100 fi miiloona 15 oliin hojjechiisaa jiraachuun beeksisee jira. Guddataa Jamaa dabalata qaba. Magaalaa sabbataa magaalota godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinneetti argaman keessaa takka taatus jiraattonni ishee rakkoo bishaan dhugaatiif akka saaxilaman ibsaniiru. Bishaan kan nuti arganno kan naannoo keenyaa dhufu bishaanii ji'a ji'aan gadhiifama jechuudha boombaan. Sababii bishaan ji'aan waraabbannu torbannu hin geenyeef dhaqnee kaapitaal simintoo sa'aatii tokko ol deemnee waraabbanna. Rakkoon jiru rakkoo bishaaniiti rakkoo bishaanii baay'ee jira keessatti. Torbee lama keessatti guyyaa tokko akkas dhufaa jira waan ta'eef kanaafuu namoonni miilan lafa jira sa'aatii tokkoo fi wal akka mana deemaa waraabaa jira waan ta'eef bishaan kun torbee lamarraa gara guyyaa 5 fi amma 7 tokkootti namni argatee baay'ee bareeda. Mee boonoon ganda kanatti iddoo tokko jiru jedhamu mee gandumarratti illee boonoo bakkee tokkotti atumti laale iyyeessa akka waraabban namni immoo takaraayina akka waraabban. Boonoon bakkee tokkotti hin jiru ganda kana gubbaarra. Namoonni dhuunfaadhaan bishaan dhugaatii konkolaataan gurguraa jiraatanis. Amma barbaannu nuuf gurguraa hin jiran kun ammoo bitachuuf illee humna keenya olii jedhan jiraattotniitiif hin dubbise. Konkolaataa waan baay'ee roottoo nama qabu sana qofatu waraabbachuu danda'a malee namni jarikaanii qabu waraabbachuu hin danda'u jechuudha. Ani mataa kootiin oppiraashooniin ture otoo bishaanii chaayinaadhaa deemee faabirikaa waraabu ammoo oppiraashooniin sun baay'ee na dhukkuba. Animmoo kan inni ittiin deebisee waraabsifadhullee hin qabu. Makiidhaan inni qabu makiinaan waraabbata inni hin qabne maal ta'uu danda'a. Babal'achuu indistirii fi baay'achuu lakkoofsa jiraattotaan
Angkini bishan ugaati magala sabbata ka muda te tau oji gaggesan abbata bishan ugaati fi angalaa magalati ibsaniru. Rakko bishan ugaati kanafuruf projekti wana dada ijarama akka jirani fi kunisu wisa bishani arka torbata mi laman akka gaw oji gaggesi chi ibsaniru. Angkini bishan magala kanafuruf af akka magala kanat ujim bishani babalani ruam magan ujata majra bono bifalamani jarra takufa ummani gurmae bakatukut ijarame nanno satirat manati galfachu kandandeñe bono da ingalfata akasuma simmo abatichi namota harka kallayita anif mana gara manat bishan galfachu kandandeñe gara bonotin ijare bishana kibrargaw intasi sayechu hojiwan amma hojetamajiran kun gafat umuraman waluma galat wisa bishan magala kenya percenti torbata milama hingeñe jinne tojita kanjuru jechu Rakko tajaajila bishaan dhugaatii magaalaa sabbataa furuuf birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 15.8 proojektiiwwan garaa garaa hojjetamaa jiraachuu kantiibaan magaalaa sabbataa obbo Biraanuu Baqqalaa ibsaniiru. Proojektoota tajaajila bishaan dhugaatiitiin wal qabatee jiru. Keessumattuu akka magaalaa keenyatti rakkoon bishaan dhugaatiitiin wal qabatee jiru rakkoo hamaadha. Yeroo adda addaatitti uummanni keenya siin kaasa. Rakko kana sii kudhaaf tarkaaffii waan babal'aatu fudhatamaa jira jechuudha. Karaa tokkoon bajeta mootummaatiin rakkoo kana hii kudhaaf itti deemamaa jira. Karaa gama biraatiin deeggarsawwan qaamolee adda addaatiin akkasila jenne abbootii qabeenyaatiin hirmaannaa uummataatiin hojiin hojjetamaa jiru kan jiru ta'uusaati. Kanumti tajaajila bishaan dhugaatii addatti gaafa laallu gara qarshii miliyoona 115.8 hojiin tajaajila bishaan dhugaatii uummata keenyaa waliin ga'uudhaaf karaa kanaan hojjetamaatii kan jiru ta'uusaati. Proojektiiwwan tajaajila bishaan dhugaatii ijaaramaa jiran keessaa kanneen bara kana xumuramuun rakkoo bishaan dhugaatii jiraattota magaalattii furan akka jiran ibsamee jira. Labsiiwwan dhaabbilee sabquunnamtii bahaa jiran damicha siyaasarraatii walabaa ta'eetti gaafatamummaa isaa akka baatu kan dandeessisanidha jedhamee jira. Labsiin dhaabbilee sabquunnamtii fooyya'ee bahee akkasumas labsii haasaa jibbiinsaa fi sobaarratti haramiriin gaggeeffamee jira. Abduu Naasir Jaamachuu dabalata qopheesse. Tajaajilli oduu Itoophiyaa fi abbaan taayitaa biroodkaastingii waliin ta'uun labsii dhaabbilee sabquunnamtii fi haasaa jibbiinsaa akkasumas oduu sobaa tatamsa'an to'achuuf tibba kana fooyya'iinsi irratti taasifamuun raggaasifamee bahee irratti mari'ataniiru. Kanaan dura labsiin damee miidiyaa ittiin durfamaa ture ogummaa hojii irra dhiibbaa siyaasaa biyyattii jalatti kufuu isaatiin tajaajilli oduu Itoophiyaa akka madda oduu tamsaasuu tokkootti cimee akka hin hojjenne rakkoolee garaagaraa dabarseera jedhame. Waggaa 79 lakkoofsa kan jedhu kun beeksisaaf gargaaruu danda'a. Qabatamaan garuu yeroo sanatti dhaabbata qabeenya isaa hin horatinidha. Dhaabbanni kun egaa diigame lafaa ka'ee waan jalqabeef miidiyaalee haaraa dhufan waliin wal dorgomaa jira. Kanaaf dhaabbata fedhii guutuu hanga dadhabuutti gaheedha. Labsiin amma ba'e kun isa gurmeessuuf ni gargaara, ni adeemsisas. Kanaan cinaatti dhimmootni fooyya'uu qaban jiraachuu danda'u. Dhaabbilee miidiyaa biroo waliin dorgomuuf walabummaan akka socho'uuf haalli ammaa kun jalqabbii gaariidha jedheen fudhadha. Amma garuu miidiyaaleen sabquunnamtii siyaasa irraa walaba tahuun miira itti gaafatamummaa qabuun sagalee ummataa tahuun akka tajaajilan taasisuuf mootummaan fooyya'iinsa labsiiwwanii taasisuun ejjennoo cimaa agarsiisuu himame. Abbaan taayitaa biroodkaastingii damee miidiyaalee deeggaruuf gibiraa fi hojii investimentiin jajjabeessuuf qaamolee dhimmi ilaallatu hunda waliin mariin taasifamaa jira jedhameera. Mangisti bexaam qurxanyinnatuun asaayitwaal bapoolisiiw laayi. Mootummaan imaammaticha irratti ejjennoo baay'ee agarsiiseera. Kun labsii irrattis ibsamee jira. Deeggarsa gibiraa fi investimentiitiinis imaammata keessatti saammatamee jira. Kanaan booda yaadota imaammataa keessa taa'ee akkamitti hojiitti hiikama kan jedhu irratti qaama dhimmi ilaallatu mootummaa waliin marii eegalleerra. Abbaa taayitaa investimentii waliin beellama qabannee mari'annee jirra. Abbaa taayitaa galiiwwanii fi baankii biyyaalessaa dhimma sharafa alaa waliin walqabate irrattis marii jalqabneerra. Kanneen biroos imaammata kana keessatti hammatame waliin marii ni taasifna. Isinis dhaabbileen miidiyaa dhimma kanarratti dhiibbaa gochuu qabdu. Labsiin haaraa miidiyaalee sabquunnamtii kun dhaabbilee miidiyaa hayyama fudhatanii biyya keessaa fi alatti socho'an hundarrattuu walqixa hujirra oolas jedhameera. Marii kana irratti hooggantoonni dhaabbilee sabquunnamtii, ogeessonni miidiyaa, koreen dhaabbii mana marii bakka bu'oota ummataa fi qaamoleen haqaa hirmaataniiru.
Nano Benshangul Gumz Gurna, Kamashiti, Bakaboni, Kamuli Hawasa, Garagara, Hala Negenyarti, Marietta Nijru. Case of two Analin Gurnichana, no Romia Gurna, Wella Gabahatin, Weldangis, and Chiburalim Somadirsun, Fedo Mawalo, Mirkanisura Fujitamajrachun, Himamidra, Gabasawajra, the motor communication, Gurna, Wella Gabaharan, Kakabihawita for Saturday. Marin naannoo Benishaangul Gumuz godina Kamashiitti taa'ame kan bakka buutota kutaalee hawaasa garaa garaa jaarsolii biyyaa abbootii amantaa dargaggoota dubartootaa fi caasaalee mootummaa godina kan hirmaachisedha. Marichis aanaalee daangaa naannoo Oromiyaa waliin jiran keessatti haala nageenya waarawaa uumuun danda'amuu fi haala yeroo irratti kan xiyyeeffatedha. Qaamoleen hawaasaa maricha irratti hirmaatan fedhiin isaanii misoomaa fi nagaa ta'uu himuun qaamolee nageenya naannichaa booressan irratti ammoo Motum mantar kamfi seraf acu itu fufuk abajadan. Bidan toko nyana. Masih alula matta. Masih kenya toko. Masih alula matta. Mani kenya toko. Dari alula matta. Dari uraf danna. Baik abi kamu sajam. Karena mau sinta bek. Gilu wami cah bila uah. Ega wami cah soal wamle. Gilu gitu bila uah. Gitu jinane. Nak kaya beli jiratan, nak kaya beli takamama. Tok kumara kan nujiran net fayadam. Ada gitu lihat salak saya. Nuak kadurati jiran. Bishu wami jiratan lihat salak saya. Orang mau jin toko thane. Baik abi pangale. Karena berapa? Nizi wet pangane buka. Tetapi nama saya baga. Amma itu nama lubu nama balai super bade. Itu pengalaman atau apa baga? Nama itu tidak super bade. Zayu ilmujani cetera baga. Amma itu terkampin rata afudatam. Ayam yang agak beri, kamu kuda. Lima tiga lima tanah kerila. Nuaka kau tiap bulan timu garap orang nata sen nama le wanam beramit. Itga fataman wajrek indesa negenya fi misoma walini nan normia Benishaanguli fi Gambela bo from Sasolomon. Gochi negenya boleh sura de debin gudna mata kaliti umame akkabak kabirotis debi inumamnif negenya hawasa Amerikanis. Suf mereka pay taus himaniro. Kalis sekali sinaraka ikan sin ibadat ur aras sekali sahkan sinaraka warbar. Kan sin itu bar aras boris kan sin itu warbar. Kan amale fatih barisun. Wan gidu ke sanggali sin boris warbaru isakan rati undi kenya damaku kamna. Nagenya kenya gacu kamna. Jalanaf takumma kenya fidu kamna. Misuma kenya urine gacu kamna. Ama yona ganjarat misumno jitama. Naga kan amu kampiru nuda nugudan. Hawasan annole olajrani fi buralin misoma faidumma walo mirkanesani fi hariro bolumachamsan kanina kadandi abli faya bishani fi manember nota hujutamajrachu obo from sa Solomon ibsaniro. Motuman dandis party nakamte yaso ma nakamte soge kamashi sparti dan perigudda bilena lakam etibaseo jicisuf. Wajib ramah dijer. Orang fanuwan biarlah ragani nama Afrika kebati.